Walla, Nisku, thank you everyone. Tap tap godha. Copy link tap tap dura copy link. Sara, yaa Sara, thank you. Guys, 2000 bira ol dabarsaa in adabna. Seenaa dalagaa in adabna. Osiisa. Qabxii osiisaa kun sababan. Goolii seenaa dalagu tokko jira. አንድ ሰው ታሪክ ስሩ እስቲ። ታሪክ ጀግና የምን ታሪክ ታሪክ? ሰሪ ታሪክ ታሪክ እየተሰራ ነው። በቃ ቀይ ቅጣት ፍረድ። ታሪክ እየተሰራ ነው። Yeeta. ቀይ ሲጀር Sara jedhin kan siruu jedhin. Guys, Saariyyee, thank you. 2000 guutaa waan dandeessa. Ni soba. Yeeta. ቀይ ሲጀር Yeeta allee jedhe bara. ቀይ መንፈስ ነው አሳየኝ። መንፈስ መንፈስ ነግሮኛል ነግሮኛል። ሀቢቢ ቀይ ቅጣት ይፍረድ። Yeeta allee. ይኸው ይኸው ዊል ዊል በቃ በኋላ እንቀጣጣለን። መልካም ጊዜ ይሁንልን። Okay. ሰላም። Amma መጨረሻ galatooma uummanni keenya hundi keessanuu waan gootanii qashiree isinillee miira keessaa baya. Hawaasni keenya warri karantaanatti yaada namaa jijjiirtanii isattillee aarsan yoo balleesses yoo dhugaa dubbates ilma keessanii harreen dhiittee kan jirtu garuu mootuu inni kaayyoon isaa warra waggaa guutuu irratti duulaa ture deemee deebise malee wanni target godhee hawaasa keessaa dhalate arrabse hin jiru. Viidiyoo guutuu kenna olaanuu jalqaba irraa gadhumaa dhageeffataa ture. Arri addunyaa boru akiraa kun immoo hiriyyummaa fi miti. Isuma dhugaa dhaga'ee gizee eegalu osoo simmeetaawwii ta'ee nama arrabsin dura warra dubbii kiyya warroota kabajaa qabdan ummata keessaa dhaladhe shamarran safuu fi aadaa ofii duudhaa eeggattu warra na tuqin warra jireenya kiyya keessa seenin hin ilaallatu jedhee dubbate. Kasanirraa hafe yoo warri isa arrabsaa turan kan guyyaa isa arrabsu Arsii ka bakka bu'u ta'e homaa isinii gochuu hin danda'u. Galee warri Arsii arrabse Arsii arrabseettan maqaa Arsiin tokkoffaa ijoolleen keenya warri miidiyaa qabdan maqaa gandaatiin daldaluu dhiisa. Ani anumaa kanaayyuu wallaahi የአርሲ ልጅ፣ የሻሸመኔ ልጅ፣ የአሰላ ልጅ፣ የድሬዳዋ ልጅ፣ የሐረር ልጅ፣ የጭሮ ልጅ ምናምን የጅማ ልጅ፣ የወለጋ ልጅ waan jedhu kanni yoo commentiin akkasii na arrabsu wallaahi mataa kana keessa waan ho'a isinii galee yoo dandeettan dandeettani maqaa keessan jechuudha maqaa keessan fakkeenya baafadhama reediin Reedii Aadam Shee'ee nuti abbaa isheetitti maqaa dagadhee akka ibsa. Sheen ishee Abdalla. Inaama Reedii akaakayyuu Abdalla. Reedii Aadam Shee Abdalla. Arsii jaalatee Arsitti dhalanne isinillee jaalattanii Arsitti dhalanne isinii galee jaalatee Oromoo hin taane inni isinillee jaalatanii Oromoo hin taane isin tokko isinii galee akkatti baafadhaa. Maksimitti wal deemsa no problem. Amma doktorii kana maqaa isaa kana feekii seetan. Maqaan kiyya Asladdiini bas garuu waan xiqqoof jaaladhuuf aslii godhe isinii galee. Are you understand? በዚህ angle ብትረዱ maqaa Arsii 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 jedhu kana Harar jedhu kana Jimmaa jedhu kana maqaa gandaatiin daldaluu dhiisa. Maqaa haadhaaf abbaan keessi waamu nama mucayyoon asirraa giiftii naa kennite best my sister Maftuuhaa Haaji argitanii miti? Maqaa ofii maqaa keessan baafadha. Maqaa keetiin booni. Maqaa ofiitiin boonuun uf ta'uu keessa tokko. Ati dhuguma sabboontudha, sabboonadha. Oromummaa keetiin boonta uf jaalatta yoo ta'e maqaa kee dhugaa sani moggaafadhu raasinu. Ati osoo uf hin ta'in yoo uf hin ta'in ganda keetiin taatu. Yoo uf hin ta'in nama keetiin taatu. Yoo uf hin ta'in fira keetiin taatu. Wallahi asirratti የምነግራችሁ ማለት namni dura uf ta'uu danda'uudha qaba. Maqaa namaatiin banattee nama arrabsaa ooltu si galee kilsi godha. Amma laal hayaata የአርሲ ልጅ jira jira የአርሲ ልጅ Rabbiin haya sirraa haa fuudhu inshallah. Addunyaa akiraatti Rabbi si haa kifaaf. Aboo dhiirri halkan tokko si wajjin bula sitti hin deebi'u. Akka dhiira kajeeltutti hafi wallahi. Wallahi hayaati የአርሲ ልጅ. Doktor afaan buuteen amiin jedha. Inshaallah hafuura kee Rabbiin dhiiratti haa ajeessu. Hayaatii asiiritti of hin jirtu amma jalaa hin jirtu. Kuduraa Rabbiitir. Meeshaa dhiiraa Rabbi sitti haa qaalessu bi'iznillah. Dhaabbadhu hafi. Isinii galee amiin jedha warri kun Rabbi dhaabbatatti si haa hambisu. Bara shamarran Arsii miliyoona galte kana Rabbi si keessa rakasha akira qullubbii shamte Rabbi si haa godhu. Isinii galee kanaafi nama arrabsina. Maqaa gandaa manattee yoo nama arrabsite namni hin aara. Wallahi. በጣም Uf eegaa. Ganda kee jaalattaa maqaa gandaatiin banatte taanaan waan xuraan dalagin xurii ganda keetitti hin buusin. Wallahi wallahi. Isin galee baree akkas tokko kana. Lammata Rabbiin nama sadi hin araaramu. Sheeka abbaa feetanii gaafadha na sobsiisa. Sheekuma abbaa feetanii gaafadha na sobsiisa. Nama sadii Rabbi hin araaramu. Tokko nama gaafa lubbuun jiru haadha isaatii tola hin oolle Rabbi hin araaramu. Afurii. Afuri, sorry. Kaana. Lama. Nama nagaa Abrahaam isarratti haa bu'u yeroo maqaan nabii kennaa dhayamu salawaata irratti hin buufne hongayaa namaati. صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد. Ka sadaffaa Ramadaana. Afraffaan nama wal jaalatu lamaan addaan diigale Rabbi hin araaramu. Nama wal jaalatu lamaan nama addaan diige. Namni nama wal jaalatu lamaan addaan diige Rabbiif nama biratti illee diigama. Sheeka abbaa feetanii gaafadha sobaa na sobsiisa. Isa dhugaa Rabbi yoo feetan isinii affeera. Ustaazni mana kiyya dhufne hin jiru. Ustaazni TikTokii qabu kaanaan saahiban ta'e hin jiru. Hundi isaanii saahiban kiyya. Fidee hukumii kana isinii gaafadha. Wallaahi dhugaa isinitti hin jiru. Gara amantiis illee. Namni nama wal jaalatu lamaan adda diigee Rabbi nama biratti illee diigamaadha. For example, amma obboleessa keenya Reedii hiriyoota isaa dhiiraa keessaa, wallahi namni anarra rakkoo bal'oo hojii dabarsine hin jiru, namni anarra itti dhiyaatu illee hin jiru. Asirragichee mina garaachu. Hiriyyaan bara kanaan barakatu anaaf inni guyya takka wal lollee hin beeknu, guyya takka walitti aarree hin beeknu, walitti mufattee walitti mufannee hin beeknu, gizee barbaanne deemnee ni bakka feenetti qabaana, gizee barbaanne wal argina kan fuudhufne walitti saayiban. Namni yoo addaan gore barcallee walitti araammaanu fakkeenyaaf mana isaa kana hin beeku. Guyya takkitti dhaqe mana jaartii lammaffaa kana. Akkanumaan nu saayiba ala wajjuma oolu. Silaa hiriyyaa biraa taate inni waan mana ofii maana hin finne egaa jaartii biraa fuudhee natti jijjiirame jedhee walitti aara. Wala guyya takka walitti aarree hin beeknu wallahi. Walitti hinaafuun jaartii erga fuudhee bara jaartii isaatu natti gorte hamtuu kiyya taate namni walitti aara. Guyya takka walitti aarree hin beeknu dhugaa Rabbi isinitti hima jechuudha. Nuti hiriyyam. Hiriyyaan bara kanaa waliin barakatu. Isinii galee kanaafi jireenya namaa keessa hin seenina. Dubartiin takka dhiira isa ta'e wajjin jiraatti. Heerumte yoo sii ta'e wajji qaxxamta. Kaanone ofirraa ariitaa jechuudha. Kan biraatitti heerumta. Haara tokko jala sagali. Dhiirrillee akkasuma. Yoo barbaade lama fuudha. Shari'aa eeyyameef. Yoo barbaade sadi fuudha. Yoo barbaade afur fuudha. Yoo barbaade takka wajjin jiraata. Namni ni hin jiru. Ani wallahi lama hiikee beeka. Maal girgirri maal uumameen? Haadha seenaa dura lama hiike. Namni amma bara kana keessa namni wal fuudhee waliin hiikin hin jiru. ከሆነች ትቀመጣለች፣ ካልሆነች ትሄዳለች። ማል እዚህ ብስማር ዳ ብስማርነት hin dhayamne. እኔ በብስማር እኮ አልተመታችም። Isinillee akkasuma dhiirri tokko isin wajjin bismaar isitti dhaabne yoo isin wajjin isin ta'e isin wajjin jiraatu yoo isin ta'uu baata innaatuun hin nafaan. Dhiirri biraa osoo araadan meeqan jiru si gubaa bula harkaan. ለዚህ ነው አንዳንዴ biyya faranjii deemuu wani natti tolu. Amma biyya faranjii kanatti yoo jaarsi hin ta'in bishaan isaa haala keetti hin deema jiran. Jaarsi illee akkasuma waan ta'iniif hin deema jiran. Faranjiin tun ani gine tokko tokko seerri faranjiin kun kan namni tolu. Kenna kun immootu wajji jiraatuun rakkoo. Adda deemuun rakkoo. Dhiisa jaarraa 29 21ffaa keessa jira jara kenna. Isinii galee jaarraa 21ffaa keessa jira. Namni tokko jaarsaa jaartiin wal fuudhu jechuun sansalataan walitti hidhamuu jechuu miti. Sansalata walitti yookiin maatii walitti hin taxaabbaqamne. Haga riskiin teessa wajji jirtu wajji jiraatta. Gaafa riskiin keessa dhufe immootu atis asiin bahi riskii kee barbaadadhu. Atis asiin bahi riskii kee barbaadadhu. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله حديث ربي ترجل ترزق عليهم. Bakka riskiin kee jiru itti adeemne. Diyaaspoora irraa Kaayiroo dhufee heeruma. Diyaaspoora irraa Ameerikaa irraa Kaayiroo dhufa. Asirraa Ameerikaa dhaqa. Kanaadaa dhufa. Awustiraaliyaa dhufa. Bakka maaliif? Ande gaafa duraa fakkeenyaaf jaartiin jaartuu kiyyaa bajimu natti heerumuu dhufne isiin anillee isiin fuudhuu dhufne. Diyaaspooraa ta'uu biyya kana dhufne anaaf kaayyoon keenya. Hiyyummallee nu baasuu danda'a, biyyarraa qabsoon akka jiran nu baasuu danda'a, iccitiidha wanti biyya baaneef. Ina fakkeenya nama biraan fudhannu. Anamma anaaf haadha seenaa fudhattan fakkeenya fi yookiin akkuma Oromoon jedhu kana qabsoo biyyaa bahuu dandeenya. Yookiin hiyyummaan biyyaa nu baasuu danda'a. Wanni an dhumneef garuu wal fuunee seenaa argachuuf miti. Isilleen diyaaspooraa ta'uuf deemtee biyya faranjii kana doolaarii kana baradoo keessa hartee biyyatti fooqii ijaaru kana abbaa ofii gargaaru. Anillee akkasuma biyya faranjii kana dhaqee doolaarii kan haru makiinaa babbareedaa kana akka maftuwaan faa, hawwiin faanti, xalileen faanti diyaaspooraan kenna oofanii kan oofu iPhone kana qabataa ምናምን በቃ oh my God, oh my gosh, I'm so sorry ምናምን jechuuf kaayyoon biyyaa baaneef akka carraa ta'e wal baran makiina matarii bakka waliin nu fidee wal baranne osoo walitti haasofnu haasofnu wal jala jenne miira keessa wal galchine warra wal barsiise wal fuunee osuma bakka maal jennu as jennu achi jennu mucaa arganne, mucaa kenna guddifataa irra. Si galee bakka Rabbi si teessisu hin beeku jechuudha. Kanaaf amma kareedii kunillee Mubaarak bira taa'ee maal qabu gaafura isinitti bal'ina waa'ee amala reedii irra deemuu barbaadu amma waan itti duulaa jirtanii fi osuma Mubaarak bira dhaqee qaqqamoo ምናምን yookiin obboleettiin Mubaarak itti bareedde jaartii lammeeffadha jedhee inni akka carraa waan itti ganama Rabbii walitti katameef jaarsan jaartii ta'anii jechuudha. Qadara kun waan Rabbii walitti katame ati akka feetee hojii adda baasuu hin dandeessu jechuudha. Gara biraatiin shirkiidha kun. Nama Rabbii waliin jaalatee walitti dabale tokko ati adda baasuu jette አይቻልም. Rabbiin caalaa humna hin qabdu, Rabbiin caalaa dandeettii hin qabdu, Rabbiin caalaa beekumsa hin qabdu. Waan Rabbiin ofii walitti dabala. Jarri kun sababa karaa walitti haa fidu, silkii walitti haa fidu malee Rabbiin ganama ganama gaafa garaa haadha isaanii keessa guyyaa 40 gaafa waggaa akkana akkana booda balu wajjin jiraata. Jedhee uume. Waan Rabbi rizqi jara walitti katabee fide osoo adda baasuu dandeettanii reedimaa fi jaartii lammaffaa reedii kan adda baasan አይቻልም ማለት ነው። ስለዚህ miira keessa baya, ተረጋጋ. Waa'een bultii namaa jireenyi dhuunfaa jireenya dhuunfaati. የግል ነው. Waan walitti qabnu jira akka obbolummaatti, akka Oromootti, akka biyyaatti, akka amantiitti waan garagara qabnu jira. አገር የጋራ ነው። ሃይማኖትና ምስት የግል ነው። የግል። Amantii fi jaartiin ka dhuunfate. Biyyi kan walitti. Akka nama baratetti yaada. Mistee ani jaartiin kiyya irtaate wajjin hin qabu. Yoo naa taate wajji jiraadha. Yoo naa ta'uu baatte haadha tiyya na dhalteen hin mari'adhu. My mother hin mari'adhu. Because gaafa dura janajjanu san isii mari'adhee hin janajjanne jechuudha. Halkan gaafa hirriba dhabee itti boonu bareedduu koo, lubbuu koo jedheeni gaafa hirriba dhabu san maa ummaan tiyya quba hin qabdu jechuudha. Har'a gaafa wal isinii miti, ummaa tiyya ilaallatu jechuudha, dhimmi kiyyaa wayita nuuf fixatu. Are you understand, my people? በዚህ angle ብትረዱና ግርግሪ osoo dhaabdanii nageenyi osoo bu'ee natti tola.